Feenii koo ati anaaf jaalala erga taate baay'ee turteetta. Jaalalli akka waraanaati jalqabuuf kan salphatu xumuruuf garuu baay'ee kan ulfaatudha. Ani maqaan koo Jabeessaa Dhaabaan jedhama. Bakki dhaloota koo magaalaa Finfinneedha. Of jajuun illee hin ta'u. Ani barataa cimaa fi jaalalaaf kan hin bitamneen ture. Jaalalli anaaf yeroo gubuudha jedheen yaada. Hanga gaafa har'a anaaf galee maalummaa isaa hubadhuutti. Har'a ani nama jaalalaan qabame baay'ee dhiphachaa jirudha. Kana gaafan jedhu hangan jaalala koo harka galfadhutti miidhama guddaan argeera. Ani barataa yuunivarsiitii Finfinneedha. Achuma yuunivarsiitichatti ture kanan jaalalaan qabame miidhaa hedduu arge. Mucayyoo akka timaatimii bareeddu akka dammaa midhooftu maqaan ishee Feenetii Takkalaa jedhamtuun jaalladhe. Akkamiin isheen akka onnee koo lixxe hin beeku. Garuu lixxee argamte. Erga lixxee ishee argachuuf wanta hedduun raawwadhe. Gidiraa hedduus akkan argu na taasifte. Isheen maal na hin agarsiifne? Hangan barnoota addaan kutee deebi'ee manatti galutti naannamiiteetti. Ani waan kan biraa ishee hin gaafanne sin jaalladhe siifan bitamaa na bitadhu jennaan hin biinaan jette. Yoo isheen akkan abdii kutadhuuf isheerraa jechoota garaagaraa natti darbattes ani obseen uumaan walitti nu dhiyeessuu yoo fedhe fageenyii fi waliigalteen gidduu keenya yoo dhibe illee guyyaa tokko walitti nu fiduunsaa hin hafu jedheen abdii osoo hin kutiin hangan gaafa si argadhuutti cimeen si dheege obsi koos lafatti hin hafne deebisaas nan argadhe. Feenii koo ati anaaf jaalala erga taate baay'ee turteetta. Dura akkas jedheen si hawwa ture. Maal ta'a miilla kee lamaan isaa walitti buuttee onnee kee osoo naaf bantee jedheen hawwaa ture. Har'a garuu si argadheen hawwii koo kaleessaaf deebii laadhe. Ani bara jireenya koo keessatti siin argachuu kootti carraa qabeessadha. Siin argachuuf jedheen miidhamuun koo anaaf bu'aa guddaadha. Waa'ee kee ergan yaaduu eegalee tureera. Akkuman hafuura baafadhu ta'eera yaanni kee anaaf. Harka koo qabadhu, ija koo ilaali, na dhungadhus, akkasumas foolii koo funfadhu. Gabaabumatti akkan si jaallumnaa ol sitti naaf dhaga'amu. Namoonni ganamaan kan ka'an sababa mataa isaanii waan qabaniifidha. Ani garuu sababni koosiidha. Jaalalli maal akka ta'e har'a naaf galeera. Jaalala jechuun ishee osoo jettuu hirribarraa kan kaatu. Onneen kee gaafa si jalaa badu garuu nama si jalaa hate of bukkeetti gaafa agartu. Tokkoon kan isheen si sobdee sitti dubbatte dhugaa duuba isaa jiru gaafa bartu. Bilbilli kee gaafa iyyu onneen kee na'umsaa ofii kee ilaaltee ofitti nan jaalladha gaafa jettu namoota gidduutti gaafa agartu ijji kee gammachuudhaan gaafa ishee ilaalu kun hundi jaalala akka ta'e har'a naaf galeera. Namoonni hedduun hatira onnee kee ilaalanii abdii gaafa kutanii ani garuu cimee sababaan eegeef furtuu onnee kee argadheera. Jaalala dhugaa jechuun nama kan koo jedhan nan dhaba jedhanii dhaga'uuf illee sodaachuudha. Feenii koo ati anaaf hunduma koodha. Gaafan gaddu kan na jajjabeessitu, kan na gammachiiftu, onneen keenya hanga tokko ta'utti kan na jaallattu, bifa kam keessattuu si waliinan jira kan naan jettu walumaa galatti kennaa uumaa koodha ati anaaf. Gammachuu jechuun wanti yaadnu, wanti dubbannuu fi wanti raawwannu wal faana yoo deemedha. Gammachuu kan nuti jennu. Anis kanan yaaduu fi hojjedhu barbaadu si waan na taateef gammachuudhaan guutameera. Kana booda si waliin jiraachuuf yeroo koo hafte si faana gammachuudhaan si gammachiisee jiraachuun fedha. Gammachuu ati agartee hin beekne akka ati agartu sin taasisa. Jaalallee koo sin jaalladha onnee koo guutuu. Hanga kana maaliif ifa baastee yoonaan jette namni dhugaatii dhugee machaa'ee fi jaalala machaa'e nan dhoksa yoo jedhe illee isaaf hin ta'u. Anis kanaaf humna ol natti ta'e jennaan jaalalli kee ifan baase. Si jaallachuu kootti hin qaana'u faallaasaa nan koora malee. Tole naan jettee na waliin ta'uu keef guddaa galatoomi. Sin jaalladha ammas daddabalii feenii koo har'as ta'e bor.